sagalee waaqayyoo keessaa uumama boqonnaa tokko lakkoo ja'a uumama boqonnaa tokko lakkoofsa ja'anga ja'a sagalee jalqabee nan dubbisa. Nooyi dhaloota sanaa keessatti nama qajeelaa nama balleessaa hin qabnes ture. Inni karaa waaqayyoo irra deddeebi'uudhaan waaqayyo wajjin jiraate. Iddi dhaloota sanyii Nooyi kanatti fufee lakkaa'ama. Ilmaan Nooyi dhalche sadan Seem, Kaam, Yaafet. Lafti immoo fuula waaqayyoo duratti manca'aa ta'e. Humnaan walirratti ka'uudhaanis hin guute. Waaqayyo gara biyya lafaa ilaalee kunoo lafti akka mancaafame uumamni foon uffate hundinuus adeemsa isaa lafa irratti akka mancaase arge. Waaqayyo yommus Nooyin yeroon uumamni foon uffate hundinuu fuula koo duraa itti raawwatee dhumu ga'eera. Lafti humnaan walirratti ka'uu isaatiin waan guuteef ani lafa irraa isaan nan balleessa. Ati muka ta'u irraa maarkaba tolchi. Keessa isaatti kutaa baasi. Keessaa fi duubanis leelee lafaa keessaa argamuun duuchi. Ati maarkabicha yommuu tolchitu dheerinni isaa dhundhuma 300, bal'ina isaa dhundhuma 50, irraan ol isaa dhundhuma 30 godhi. Bantii maarkabichaas dhundhuma 1 irraa ol kaasi hojjedhu. Cinaacha isaa irraan balbala itti baasi. Irraan olee isaan iddoo 3tti kuti. Iddoo isa jalaa, isa gidduu fi isa irra keessaa gargari. Kunoo ani uumama foon uffate hundumaa lubbuu qabu hundumaas bantii waaqaa jalaa balleessuudhaaf bishaan badiisaa lafa irratti nan fida. Wanti lafa irraa jiraatu hundinuus hin dhuma. Si wajjin garuu kakuun hangala. Ati maarkabichatti lixxa. Haati manaa kee, ilmaan kee, dubartoonni ilmaan kees si wajjin hin lixu. Uumama foon uffatee jiraatu hundumaa keessaa si wajjin hafanii akka jiraataniif lama maarkabichatti galchi. Isaanis kormaa fi dhalaa haa ta'an. Warra baalleedhaan balali'an keessaa horii, qe'ee fi bineensota keessaa, warra lafa irra munyuuqan keessaa akka qomoo isaaniitti lama ta'anii hafanii akka jiraatanii fi si wajjin maarkabichatti olaa galan. Waan nyaatamu hundumaa keessaa fuudhii of biratti walitti qabii tuuli. Kunis nyaata keetii fi nyaata isaaniitiif hin ta'a jedhe. Nooyi akkuma waaqayyo isaa abboometti kana hundumaa hojjete. Ameen. Yesus Kristos gooftaadha. Mee waaqayyoon kadhanna. Hallelujah. Markabni waaqayyo yookaan markabni waa'ee markabaa hiikaa guddaa qaba. Markabni maal akka ta'e, amantiitti maal akka ta'e, jireenya kiristaanotaa biratti maal akka ta'e, amantiin maal akka ta'e walumaa galasaa amma waaqayyo na gargaaree isinii waan hin ibsuuf dhaggeeffadhaan isiniin jechuu barbaada. Dubbiin kun dubbii waaqayyooti. Dubbii hafuura waaqayyooti malee namaa ifuu hin dandeenyedha. Dubbii beekumsaan ogummaadhaan namaan ifneedha. Yoo waaqayyo hafuura isaa namaa kenne, yoo waaqayyo sammuuf qalbii namaa bane malee dubbiin hafuuraa kun hafuuruma waaqayyootiin namaa ifa. Akka saayinsiif akka barumsa biyya lafaa miti. Kanaaf waaqayyo laphee keenya akka banu waaqayyo dubbii kana hubachuudhaaf hubannaa kan nuu kennumee gabaabatti waaqayyo nan kadhadha. Waaqayyo gooftaa bara baraati ati qulqulluudha. Ati waaqayyo isaa Alfaa Omeegaa jedhamtee beekamtuudha. Waaqayyo isaa El Shaadaay jedhamtee beekamtuudha. Waaqayyo ati tiksee nama hundumaati. Waaqayyo ati waan hundumaa argita. Ati waan hundumaa ol mataa waan hundumaati. Kanaaf ati gaachana keenya, gaaddisa keenya. Kanaaf guddifnee baay'ifnee si galateeffannaa. Maqaa Yesus Kiristoosiin galanni, ulfinni, hoqubaan baraa hamma bara baraatti teessoo keessa qulqulluu irratti siif haa ta'u. Ol bantii waaqaa kanarra teessee lafa kanarra ejjette garaa nama hundumaa biyya lafaa hundumaa addunyaa kana hundumaa ol bantii waaqaa gadi bantii lafaa kana garaa lafaa jala wanti si dhokatu tokkoyyuu hin jiru. Iddoo hundumaa argita,
iddoo hundumaa jirta. Kanaaf guddisee si galateeffadha yaa gooftaa koo. Waa'ee obboloota koo, waa'ee koo, waa'ee guyyaa irraa, waa'ee yeroo kanaa maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni, ulfinni, hoqubaan siif baruma baraan haa ta'u. Si galateeffadhuudhaan si kadhadhaa. Yeroo kana dubbii kee guddaa, dubbii kee qulqulluu, dubbii kee kabajamaa, dubbii kee jiraataa, dubbii keessaa caba namaa subbuu, dubbii keessaa jireenya namaa ijaaruu, dubbii keessa abdii namatti horuu, dubbii keessa yaa Waaqayyo waan hundumaatiif soora lubbuu keenya isa ta'e yeroo kana akka nutti dubbattu, dubbii dubbatamus hubachuudhaaf qalbii keenya akka bantu, akka nuuf ibsitu maqaa Yesuus Kiristoosiin ana nama dubbatu arraba koorra sagalee akka fiddu, namoota dhagaan laphee isaanii akka bantu maqaa Yesuus Kiristoosiin sin kadhadhaa. Ameen. Tolee gaariidha. Waa'ee markaba Waaqayyoo yookaan waa'ee markabaa hiikaa guddaa kan inni qabaatu, hiikaa jabaa kan inni qabaatu dubbii kana keessatti yeroo gallee ilaalluudha. Markabni akkuma nu beennutti kan galaanarra ittiin adeemanidha. Kan galaanarra ittiin adeeman, galaanarra kan ittiin ce'an, bakka markabaa bidiruu, bakka markabaa xiyyaarri ta'uu hin danda'u, bakka markabaa konkolaataa cimaan ta'uu hin danda'u. Markabni markaba ta'uusaa kan ittiin beekamu galaanarra bishaan ol ka'eerra adeemuu kan danda'udha. Markabni namni markaba qabu tokko galaana nama liqimsu, galaana nama nyaatu irra deemuu hin danda'a. Kan kanaan achi bakka galaanni deemu sana waan biraatiin, ga'umsa biraatiin dhaquu hin danda'u. Markabni kan keessatti oolanidha, kan ittiin ce'anidha. Markabni kan keessatti yeroo badiisaa keessatti aara galfatanidha. Waa'ee Noohi yeroon isinii kaasu, Noohi kun dhaloota sana keessaa nama qajeelaadha. Nama qajeelaadha. Nama qajeelaa. Waaqayyo dhaloota seenaa keessaa nama qajeeltuu, nama qajeelaa si haa taasisu. Qajeelaa, jal'ina kan keessa hin jirre, qajeelaa, dabni kan keessa hin jirre, qajeelaa, of tuulummaan jibbi hammeenyi keessa kan hin jirre, qajeelaa. Nama balleessaa hin qabne turedha. Waaqayyo nama akkasii qabaa laata bara kana? Ani nama akkamiiti? Isin nama akkamiitidha? Nama balleessaa hin qabne. Waaqayyo nu haa gargaaru. Nama balleessaa hin qabne ture namni kuni balleessaa hin qabu. Karaa Waaqayyo irra deddeebi'uudhaan nama Waaqayyo wajjin jiraatedha. Sadaffaan karaa Waaqayyo irra deddeebi'uudhaan nama Waaqayyo wajjin jiraate. Tokko nama qajeelaa, lama balleessaa hin qabu. Sadaffaan karaa Waaqayyo irra deddeebi'uudhaan Waaqayyo wajjin jiraate. Karaa Waaqayyo irra deddeebinaan karaa Waaqayyo irra na deema. Mana Waaqayyo nola seena, wanaaf godhummoo inni beeka. Karaa Waaqayyo irra na deema. Mana Waaqayyo nola seena, wanaaf godhummoo inni beeka. Karaa Waaqayyo irra deddeebi'ee eenyu wajjin jiraate? Waaqayyo wajjin jiraate. Karaa Waaqayyo irra deddeebi'uun dubbii ijoo. Waaqayyo wajjin deddeebi'uun, Waaqayyo wajjin jiraachuun dubbii ijoo. Namni kun karaa Waaqayyo irra deddeebi'a, Waaqayyo wajjin immoo jiraata. Namni karaa Waaqayyo irra deddeebi'u Waaqayyo wajjin jiraata. Nama wajjin miti, ofiisaa wajjin miti, waan biraa wajjin miti. Waaqayyo wajjin jiraachuu waan salphaa miti. Kanaaf namni kun nama akka kanaati, balleessaa kan hin qabne, nama qajeelaa, nama karaa Waaqayyo irra deddeebi'uudhaan Waaqayyo wajjin jiraatu ture. Dhaloota sana keessaa namni kun dhaloota addunyaa sanaa keessaa yookaan alamii san guutuu ilaalaa. Yeroo sana jechuun yeroo maarraa kana wajjin wal fakkaata. Barri kun bara Noohi fakkaata baasee. Leetteessanii gaafa ilaaltan barri kun bara Noohi fakkaata. Mee kutaa kana ofuma keessaniif dubbisaa. Barri nu jiraannu, jabanni nu jiraannu kun bara Noohi kan ittiin fakkaatu waan baay'ee argitu siniyyuu. Bara kana biqiltuun dhaabamaa jira moo dhaabamaa jiru? Dhaabamaa jira. Bara kana namni wal fuudhaa heerumaa jira moo jiru? Heerumaa jiru. Bara kana namni
yeroo wangeelli mootummaa waaqayyoo lallabamu hin qoosu kiristaanotatti qoosaa jiru moo qoosaa hin jiran? Qoosaa jiru. Bara kana namni nyaachaa dhugaa machaa jiru moo machaa hin jiru? Machaa jiru. Really this barri kun bara Noohi fakkaata. Barri Noohi ture wantoota nama jedhe kana sadan arfan kana of keessatti qabatee jira. Bara Noohi fakkaata barri keenya kun. Namni amantii tokko, namni waaqayyoo nama amanatu tokko jireenya Noohi kana irraa waa barateef bidiruu yookaan markaba ittiin ooluu fi markaba ittiin mootummaa waaqayyootti galu tokko tolfata. Akkatti markaba tolfatan isinitti. Egaa Noohi nama akkasii ture. Waaqayyoo nama kanaan akka kana jedhe. Namni kuni ilmaan sadi qaba. Noohi kun ilmaan sadi qaba. Ilmaan Noohi, Seem, Kaam, Yaafet. Seem, Kaam, Yaafet. Namoonni jedhan kun sadan immoo haadha manoota qabu. Lafti immoo fuula Waaqaa duratti manca'e yeroo kana lafa manca'aa, biyya manca'aa, dhaloota manca'aa keessa nama qajeelaa argate Waaqayyo. Nama balleessaa hin qabne argate Waaqayyo. Namatu walirratti ka'e. Ilaalaa bara Noohi. Bara namni walitti ka'edha akka bara keenyaa kana. Walitti ka'ee wal cafacafaaru, wal nyaachaaru, wal balleessaaru. Yeroo jibbidha lafarra guuteedha barri Noohi. Uumamni foon uffate hundinuu adeemsa isaa lafarraa mancaase. Uumamni foon uffate hundinuu. Wanti hundumtuu adeemsa isaa Waaqayyo wajjin godhachuu dide. Nama tokko kanaatu duwwaatu Waaqayyo wajjin adeemsa isaa godhate. Nama akka Noohi lafarraa meeqa qaba Waaqayyo laata? Yeroo biyyi jibbaan, lolaan, xuraa'ummaadhaan manca'u nama qajeelaa, nama Waaqayyo waadaa wajjin galu, nama Waaqayyo kakuudhaan wajjin dhaabbatu. Kanaaf Noohi Waaqayyo gooftaan maccaa gara Noohi dhaqee akka kana jedhe. Gara Noohi dhaqee tokko kana jedhe. Yeroon uumamni foon uffate hundinuu fuula koo duraa itti raawwatee dhumu ga'eera jedhe. Uumamni foon uffatee jiru meeqa hundinuu tokkotuu nafin yeroo itti duguugaman, yeroo itti dhabamu, yeroo itti uumamni lubbuu qabu kun gargar sokku tokko ga'eera jedhe. Lafti humnaan walirratti ka'uu isaatiin waan guutee fedhe Waaqayyo. Ani lafa irraa isaa kutaa nan balleessa isaan jedhe Waaqayyo. Nan balleessa isaan jedhe Waaqayyo. Lafarraa inni nama kana balleessa. Foon qabeessaan balleessa jedhe Waaqayyo. Eeyutti mari'ataa Waaqayyo. Noohitti mari'ata Waaqayyo. Yeroo kana sagaleen gara biyya lafaa kanaa yeroo dhufu humni Waaqayyo yeroo ciiftu yeroo kaatu gara biyyi lafaa kun itti gortu waan biyyi lafaa kun taatu abjuudhaan illee sitti mul'atu politiiko. Itti nama Waaqayyooti yoo taate. Egaa akka kana jedheen egaa kun akkas jedheen ati immoo waan ati gootu sitti hima. Hojii manaas sii kenna, assaayimentii sii kenna jedhe Waaqayyo. Si fo'adheera jedhe Waaqayyo akka kana jedhe. Muka ta'u irraa jedhe markaba tolche. Muka akkamii kan ta'u muktuu hundi hin ta'u. Muka ta'u irraa markaba tolche. Keessa isaa kutaa itti baasee akkaataa markabichi ittiin hojjetamu oleessaa gadeessaa hundumaa isaa safareetu ilaala. Maandisiin jalqabaa, injiineriin jalqabaa Waaqayyoodha. Konistiraashiniin jalqabaa, injiineriin jalqabaa kan waa diizaayin godhe Waaqayyoodha. Oleessaa meetiraa manaa gadiisaa akka kana jedhe. Kana hojjetta jedhe markaba addunyaa kana dhaloota kana baatu. Hojjedhu jedhe ishi ani uumama foon uffate hundumaa uumama lubbuu qabu hundumaas bantii Waaqaa jalaa balleessuudhaaf bishaan badiisaa lafa irratti na fida jedhe Waaqayyo. Bishaan badiisaa bishaan xaragee balleessuuf fida jedhe Waaqayyo. Wanti lafa irra jiraatu hundinuu hin dhumaa jedhe Waaqayyo. Si wajjin garuu kakuun gala. Didda si laalbannata. Si wajjin garuu maalan godhe? Kakuun gala si wajjin kakuun gala. Waaqayyo si wajjin kakuuttaa galu. Kakuun gala sin balleessu si wajjin. Warra baduu wajji sin balleessu siin.
warra duguugamee badu wajji sin balleessu siin. Kakuu si wajjin gala. Waadaa si wajjin gala. Kantee gaadammoo qaarii gabaallu. Hallelujah. Ati markabichatti lixa. Ati manaa kee ilmaan kee dubartoonni kee ilmaan kee si wajjin lixu. Qomoon kee sanyiin kee ijoolleen kee ati manoota ijoollee kee ilmaan kee markaba kanatti galu. Of oolchitee nama oolchitu akka taatu Waaqayyo si gargaaru. Dhaloota of oolchee amma dhaloota oolchuu miti nama of oolchutu hin jiru bara keenya keessa. Nama of oolchu. Nama of oolchu ibidda bara baraa jala nama of oolchu. Markaba amantii tolfatee qajeelummaan Kiristoositti amanatee jireenya kiristiyaanummaa jiraatee markaba tolfatee markaba amantiitiin badiisa dhufu jalaa kan of oolchutu hin jiru kan nama oolchuu miti. Firoota keenya oolchuu miti. Dhaloota oolchuu miti. Dhaloota oolee of oolchu ta'uu miti. Ofiyyuufuu of oolchuu danda'uun waan salphaa miti firoota ko. Amantiin afaani miti. Amantiin waan nurraa namni argu miti. Amantiin keessa garaa keenyaa Kiristoosii wajjin hin qabnu isadha. Dirreen Waaqayyo itti nu beeku, dirreen namni itti nu beeku kanaan gargari. Silezi arra maal markaba hojjetachaa jirtaati? Qajeelummaa keetiin Kiristoositti amanachuudhaan qajeelummaa argatte. Namni qajeelummaa hin qabu. Hojiin keenya hojii qajeelaa ta'uu yoo baate karaa Kiristoos nu qajeelota. Kiristoos isa itti amantee fayyite kana jabeessitee qabatte duukaa bu'aa jirta. Sirraa mul'achaa jira iji kiristiyaanummaa keetii. Yoo sati bidiruu ijaarrachaa jirta. Yoo sati dhuma biyya lafaa kanaatitti warra badanii wajjin hin baddu. Yeroo namichi kun bidiruu kana ijaaraa ture namoonni maal jedhanii laata? Badiisi biyya lafaa kanarratti dhufaa jira. Yaada garaa keessatti agidaradhaa namichi kun maal ta'ee fayyaa miti. Itti ka'e immoo jedhu. Tarii namoonni baay'ee sitti qoosuu danda'u yeroo amantii keetti kanatti qabamtee jiraatu. Tarii namoonni baay'ee sitti qoosuu danda'u yeroo Kiristoosii wajjin waaqe firoonni sitti qoosuu danda'u. Warratti beektu warratti hin beekne sitti qoosuu danda'u. Ati garuu bidiruun ati ijaarrachaa jirtu bidiruu guyyaa rakkinaati. Waan tokko sitti hin. Yeroo namichi kun bidiruu ijaaraa ture yookaan bidiruu kana tolfachaa ture waan ta'e tokkoon isinitti hima. Tokko namoota xixiqqoosaa ture. Maal hojjettaa jedhu. Bishaan badiisatu biyya lafaa irratti dhufaa jira. Kanaafan bidiruu ijaarradhaani jedha. Waan inni hojjetu koo beeku maal hojjetta namni tokko otomaatii konforaa kofortuu otomaatii hojii wayii hojjettu otomaatii maal hojjettaa argaa jiru waan hojjettu. Ofii hojicharra waan hin jirreef kana si gaafatu. Namichi kun maal ta'ee itti qoosu. Lammaffaa yeroo amma inni bidiruu kana ijaaree xumurutti Waaqayyo yeroo kenneefira. Amma gaafa inni bidiruu kana ijaaree xumurutti namoonni maal ta'u turanidha. Hin machaa'u, hin dhugu, wal ajjeesu, wal saamu, biqiltuu dhaabuudha. Wanti yommuu bidiruun kun ijaaramee xumurutti biyya lafaarratti ta'e waan ajaa'ibaa isa bara keenya ta'aa jirudha. Bishaan badiisaa dhufaa jira. Isaan bashannanaa jiru, daggasachaa jiru. Noo'i garuu dhiphateetu gidirfameetu bidiruu ijaarrachaa jira. Yeroo biyya lafaa kun bashannantu, yeroo biyyi lafaa kun qannootti jiraattu, yeroo biyyi lafaa kun karaa hundumaan itti tolee kaan dhiira fuudhee, kaan dhalaa fuudhee, kaan ol ba'ee, kaan gabba'ee, kaan waan hin jedhamne jedhee waan hin goone addunyaa kana jiraachuudhaaf namni basha'ee qannootti bashannanee jiraatu tarii sitti tolee jiraattu ta'a akka Noo'i hojii qabda. Yeroon tokko garuu hin dhufa. Yeroon itti warri amma qoosan, warra amma biyya lafaarraa qoosan, warra amma biyya lafaarraa qannootti jiraatan muddamatti galanii dhufa. Ati garuu yeroo sana bidiruu kee keessa jirta. Ati garuu yeroo sana ulfina keessa jirta. Ati garuu yeroo sana gammachuu guddaa keessa jirta. Yesuus Kiristoos geetaan. Gammachuu guddaa keessa jirta yeroo sana. Ilaalaa gaa. Mataa miillate wal jalaa gore yeroo
No yeroo bidiruu tolfatu guutummaa addunyaa kana gammada. Yeroo bokkaan badiisaa dhufee ciniinsuun dhufee maaloo no nu jalaa badii balbala bidiruu ijaarratte dheengade sitti qoosaa turre maaloo nu jalaa bale naniin balbalicha kan cufus ana miti kan banus ana miti abbaan kana ana miti natu tolche malee kan Waaqayyo iyyame duwwaatu seena warri iyyamameef immoo seenaniiru sokkaa jedhe. Tarii har'a gaddaartaa garii dhiphachaarta tarii biyyi lafaa kun naan taane jetta. Yeroon itti Kiristoos qabaachuu kee tarra dhiphattu kun deebi'ee ulfina ta'ee gammachuu kee ta'ee ciniinsuu addunyaan keessa jirtu keessatti immoo gaaf tokko ati hin gammadda. Maqaa Waaqayyoo bara baraan ulfaatu. Kanaaf firoota koo waa salphaa miti Kiristoosii wajjin jiraachuun. Isaa booddee uumama boqonnaa 7 irratti Waaqayyo bishaan badiisaa lafatti gadhiise. Dhaloota kana keessa ati na duratti qajeelaa akka taate waanan argeef ati warra manaa kee hundumaa wajjin markabichatti galedhe Waaqayyo. Warra kana duwwaa sin dhibu sanyiin qajeelota hafee jiraata. Hin badu sanyii warra toloota akka mukameetti hundeessaan gongollata. Hin badu sanyii warra toloota akka mukameetti hundeessaan gongollata. Hin badu sanyiin toloota. Yesus Kristos bara baraan jiraata. Egaa namni Waaqayyoo mul'ata guddaatti kenne namni Waaqayyoon sodaatu kun akka kanatti ofiifis oolee sanyii karaasaa akka qomootti oole. Egaa markaba Waaqayyoo jechi jedhu jecha guddaa hiikaa guddaa kan qabaatudha. Kanaaf yeroo uumamni walirratti ka'uudhaan manca'e keessa Waaqayyo waan ittiin keessaa hambifatu yommuu yaade markabni furmaata akka ta'u murteesse Waaqayyo. Markabni ittiin dhaloonni hafan akka jiraatu murteesse Waaqayyo. Markaba dhaloonni ittiin hafan akka taatu. Warri lafarraa jal'inaan manca'anii warri waaqarraas yeroo xuraa'an Waaqayyo lafarraa gombisaa kaase bishaan isa ol hafee fi isa lafti irraa dhaabate walitti bane utuu hin ta'in dura Waaqayyo kan isaa kan ta'an ittiin hambifachuudhaaf Noohi markaba akka hojjetu abboome Waaqayyo. Warri waaqarraa inni jedhu ammeenya kan hojjete jalqaba jal'ina kan hojjete tuulummaan kan gad darbatame seexana. Inni waaqarraa ammeenya hojjete gad darbatame lafarraayis dhaloonni Waaqayyoof akka hin jiraanne godhe. Kunis sanyii kan isaa lafa irratti hambifachuudhaaf kan yaadamedha. Markabni ittiin oolan kun markaba Waaqayyo jedhama. Wanti namni Waaqayyoon dhaga'uudhaan abboomamee hojjetu yaada Waaqayyo isa jiraataa jedhama. Waaqayyo nama uumuu isaatti hin gadde. Garuu akeeka isaa immoo karaadhuma namaa raawwachuu jaalate. Namni Waaqayyo yeroo dhaga'u uumama hundumaaf afee sanyii ta'uu danda'a. Yoo Waaqayyoon dhaga'e namni. Warshaan keessatti sanyiin afuu oomishamu yookaan misoomsan Waaqayyoon dhaga'uudha. Markaba tolchuudhaaf Waaqayyoon dhaga'e. Noohi. Markabni Waaqayyoo uumama araaramee Waaqayyoof argamsiisa. Uumama Waaqayyootti araaramee Waaqayyoof argamsiisa. Uumamni dur wal nyaachuudhaaf wal adamsu markaba yaada Waaqayyoo keessatti walii galteedhaan jiraata. Markaba keessatti haraaratu jira malee wal adamsuun hin jiru. Markaba keessaa yoo ba'e garuu hundumtuu qooda isaa kenname itti fufa. Waan tokko sin gaafadha. Markaba Noohi keessa kan jiru nama duwwaa miti. Bineensota jira. Jawwee jira. Naacha jira. Waraabessa jira. Qeerransa jira. Maaliif jennaan simbirroota jira. Akka qomoo isaatti akka kormaaf dhalaa isaatiitti markaba kanatti galchi sanyiin hafee akka jiraatutu sanyiin lafarraa akka hin duguugamnetti jedhee Waaqayyo. Kanaaf ilaala markaba kana keessatti jawween nama hedduu
naachi waan nyaatu, leenci, qeerransi, waraabessi, harreen nyaatu uumama hundumaa dhaga. Uumama hundumaatu dhufee markaba kanatti gale. Qocaan namni sababii suuta deemtuuf dhuftee yeroo ishee eddeetti galte. Uumamni ara lafarra jiraatu kun aftee gaafas markaba Nohii keessatti afedha jechuudha. Kanaaf tokkummaa jira achi keessa. Tokkummaa jira. Markaba Waaqayyoon dhaga'uudhaan hojjetame keessatti tokkummaa jira. Wal nyaachuun hin jiru, wal ari'uun hin jiru, wal adamsuun hin jiru. Ulfinni guddaa Waaqayyoof haa ta'u. Egaa markabni waan salphaa miti. Markabni hundumaa caalaa sodaa galaanaa hin qabu. Dandeettii irra hooluu qaba malee ittiin liqinfamuu hin qabu. Hin liqinfamtu markaba qabda taanaan. Bokkaan badii roobee dachee raasee dukkanni ta'uyyuu. Galaanichi ol ka'ee lafa dhoksee tulluurra yaa'uyyuu. Markabni yoo cabee badduun baanee ol siqee garaagaraa. Uumamni galoodhaan yoo nyaatamunni gubbaa daaga. Irra keessa markabni koo irra keessa. Irra keessa markabni koo irra keessa. Waa'ee markabaa agana jenne markaba Yoonaas keessa ture irraa maal akka barannu Yoonaas boqonnaa tokkorraa dhattanii dubbistu. Yoonaas kun raajii Waaqayyooti. Waaqayyo ittiin olfachuudhaaf ittiin adabuudhaafis kan danda'u dubbii afaan isaa irraa kaa'eera. Dubbii isa dhaga'ee Waaqayyoon dubbatee Waaqayyo itti dubbate oolchuudhaaf isa ergame. Dhaqee hoo dubbate Yoonaas Waaqayyo dubbii isaa kan dhaga'u lafti samiinis dhaloonnis dubbii isaa kan dhaga'an. Namni kun garuu markaba keessatti seenaa markaba hojii wal qabatu Yoonaas maal akka inni hojjete isinis dubbisa. Yoonaas kun Waaqayyo jalaa baqachuutu jiru Waaqayyo fuulduratti markaba inni keessa jirutti bubbee kaase. Markaba gara yaada Waaqayyo dhiisee gara yaada namaatti imalu Waaqayyo ofiisaatti qilleensa jabaadhaan dura gora. Gara fedha Waaqayyoon alaatti yookaan faallaa Waaqayyo gaafa deemtan Waaqayyo bubbee isinitti kaasa. Inoof kaltan hojjettanii inoof kaltan adeemtanii maaliif jennaan namni Waaqayyoon dhaga'u gara yaada Waaqayyootti deema malee faallaa yaada Waaqayyoon deema. Yoo faallaa yaada Waaqayyoo deema ofiifis rakkattaa dhalootas rakkasta. Namichi kun bara warra bidiruu keessaa hundumaa rakkise. Gatii namoota baasise ofiifis rakkate. Kanaaf waa'ee markabaa dubbii muraasa miti dubbii guddaadha. Yeroo Waaqayyoon nuu kennetti waa'ee markabaa kana itti fufnee ilaallaa. Thank you.